kallattii garaagaraatiin isinin dhaqqabaa turre. Waajjirri guddaan magaalaa Finfinnee naannoo Meksikootti, waajjirri KFO eebbifama guyyaa har'aa. Sagantaa kana jalqabsiisuudhaaf egaa hoogganaa dhaabichaa dabalatee obbo Piroofeser Mararaa Guddinaa dabalatee xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammed akkasumas hoggantootni dhaabbilee siyaasaa garaagaraas argamanii jiru. Miseensonni deeggartootnii fi hoggantootni dhaabbilee siyaasaa garaagaraa sagantaa kanarratti argamanii jiru. Egaa sagantaa kana OMN's kallattiidhaan kan isin biraan ga'uta. Hanga xumura sagantaa kanaatti nu faana turaayicha. Jidduu jidduudhaan immoo yaada namoota hirmaattota isin biraan kan geenyu ta'a. Nuuf galcha araddaan kan tuulamaati ani fi Piroofeser Macca. Tuulama barbaanna egaa araddaan kan tuulamaati. Namni tokko as ba'ee akka nu eebbanu barbaanna. Tuulamni akka nu ba'a. Namni tokko warra tuulamaas nu ba'a. Obbo Guutamaa Zuubaa. Waayini nagaan oollee nagaan nu haa bulchu. Ammeenya nurra haa qabu. Tola nutta haa qabu. Egaa amma har'aatti carraaqnee lafa kanarra ejjechuudhaayi irree kana argannee gammachuu guddaadhaan akkasuma kan nu godhe galata isaa haa ga'u. Egaa kanaa oolli baay'een dubbadhu. Yeroonis gabaabaadha. Kana nani hir'ise waayini itti haa guutu. Yarreen kun immoo itti fuufan. Nuuf bulcha. Waan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Hamaa keenya haa balleessu. Lafa tana shawaanta keessaa dhabne rabbi kan itti nu deebise galanni isa haa ga'u. Waaqa galanni haa ga'u. Waaqa galanni haa ga'u. Uummata Oromoo kana rabbi afaan wal nu haa beessisu. Dhaabbilee keenya kana mara rabbi afaan wal haa beessisu. Injifannoo kana rabbi mirga isaanii nu haa godhu. Mirga isaanii haa godhu. Umrii isaaniillee rabbi dheeraa nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Diina keenya rabbi haa cabsu. Diinni ijaaf gurra haa fixatu. Harkaa luka haa fixatu. Isin jalatti haa deebi'u. Rabbi isin jalatti haa deebisu. Nu jalatti haa deebisu. Ardii tana taa shawaan keessaa qabne rabbi itti nu haa deebisu. Waaqni itti nu haa deebisu. Galatooma. Nuuf galcha. Na of kalcha haye ya waaqa guddaa waaqa gungumaa waaqa tulluu uume waaqa lafa uume waaqa namu uume tulluun tulluutti nu dhaame lagdi lagatti nu dhaame sagalee keenya dhagayee nagaadhaan nu oshee nagaadhaan nu bushee galanni isaa ga'u saani margi kan sa'aa ta'u lafti kan namaa haa ta'u nagaa isinii haa kennu cirracha abbayyaa ta'a hammaaraan isin hin fixin dhugaan isin hin maddisin neenca neenca qabe ta'a isarra aane ta'a boolla didibbee isinii haa godhu malkaa saanqii isinii haa godhu gara fuulduraatti bitaa mirgatti qoladhaa nami sabi jaallatu isinii haa godhu nami sabi to'atu isinii haa godhu isin immoo nama sabaaf ooltan isinii haa godhu afaan nagaa isinii haa kennu. Waaqni dhugaa Oromoo deebisaa jira haa deebisu. Waaqni dhugaa keenya haa deebisu. Haqa namaan tunnu
haqa namaan tunnu haqa keenyan ifnu mirga keenyan nuuf kennu of kala bitaa mirgatti hanani godogoggore mo waaqayyo taaguutu Na of kalcha waaqni nagaannu bulche nagaannu aawolcha amaa maataa nurraa qab tolaa nutaa qab yaa waaq eengadda ummanni keenya kan biyyaa ba'e biyyatti nuu galchite kan biyyaa ba'e biyyatti nuu galchite kan mana dhaa jiru hidhaadhaa nuu baafte kaanis kan mana dhaa jiru yaa waaq hidhaa keessaa nuu baas yaa waaq akka nuti dabalamnu taasis biyya keenya biyya nagaa god yaa waaq wal bira olchee nu haa bulchu jaalala nuu yaa kennu dhaabni oromoo hundumtuu jaalala waaqayyo jaalala nuu yaa kennu tokkummaan oromoo haa cimu tokkummaan keenya waaqayyo nu haa cimsu eengadda bo'aa turre hadha waaqayyo kunoo walitti nu fide iddoo tokko taanee iddoo tokko dhaabbanne yaa waaq galanni si haa ga'u uumaa galanni si haa ga'u tulluu finfinnee galanni si haa ga'u burqaan finfinnee galanni si haa ga'u waaqayyo waan hundumaa beektaa kan inni dhise waan inni itti guutaa bari roobaa gabbina gadaan quufaa gabbina. Asin jettan tolaadhaa nu haa ga'u amaan diinaa haa ga'u boolli dhibbee haa ta'u qubni gabbinaa haa ta'u biyya abbaa biyyaa haa ta'u biyya keenya irratti keessummaa taanee kunoo biyya keenyatti deebine waaqayyo biyyummaa keenya irratti nu qabeenya nuyitichi annamaan barbaannu an keenya haqa keenya waaqayyo haqa keenya irra nu dhaabi duraa fuuldura keenya ifa nu taasisi milkii nu taasisi walii galtee nu kennitee taa rabbi walii galtee keenya kan nuyitichi akka wal hubannu nu kenni hubannee nu kenni gadaan gabbina. Kan isaan jedhan tolaadhaa tolaan nu haa ga'u galatoomaa jennaan maanguddoota keenya nu galateeffadha yeroo tokko. Egaa nu gidduutti namoota biyyi kun qaba jedhamee yaaddamu hedduutu jira maqaa isaaniis dha'uu baadhu. Artistoota keenya namoota bebbeekamoo hedduutu jira qeerroof qarreen keenyas dabalate jechaadha. Weellisaa jaalatamaa fi kabajamaa Hacaaluu Hundeessaa yeroo ammaa kana seenetti jira bagana gaannufta jedhaani guddaa galateeffanna. Egaa biiroon tokko yookiin waajjirri tokko seera qabeessa ta'ee waajjira guddaa ta'uuf kan barbaachisu tokko alaabaan keessatti dhaabamuu qaba jedhama. Har'aa ifatti waajjirri kaafaa banamuusaa ilaalchisee alaabaan biyyattii fi akkasumas alaabaan koongireesii federaalaa Oromoo kan koru ta'a yookiin kan fannisnu ta'a jechaadha. Kanammoo kan nu taasisan keessummoota kabajaa guyyaa har'aasitti argamanii fi akkasumas Piroofeesar Mararaa Guddinaa dura taa'aa kaafaa'oo akkasumas Obbo Baqqalaa Garbaa itti aanaa dura taa'aa kaafaa'oo fi Jaaldaawud Ibsaa Hayyuduree Abaa'oo akkasumas xiinxalaa siyaasaa Obbo Jawaar Mahammad dabalatee kanneen biroos kan asitti argamtan isin immoo gara isin karran hubanaa faaruun asitti qophaa'ees jira lafii eeddatoo fi soofumar kan qopheessan faaruu kan waliin dhaggeeffachaa alaabaa kan fannisnu ta'a yeroo gaarii isiniif haa ta'u karaan hubanaa. Thank you.
wabi demokrasi butuh iman dia wabi demokrasi butuh iman dia Nagaba Kabajamo Professor Marara Budina Durata Congressi Federala Oromo Kabajamo Jan Dawudibsa Hayudre Adabilisuma Oromo Kabajamo Buti Gada Kabajamo Jarsoli Biya Kabajamtota Kesumota Biya Alafi Biya Kanakesa Uftan Kabajamtota Sochoftu qabso keenya kan taatan qarreewwani fi qeerroowwan waamicha isinii goonee kabajanii bakka kanatti sababii argamtanii galatoomaa fayyaataa isiniin jechuun barbaada. Akkuma gurraachonni Ameerikaa qabsoo mirga ofii isaaniif godhan keessatti
adii wajjin bakka tokko taa'anii otobusii keessa walqixa taa'anii deemuudhaaf guyyaa 381 miila isaaniin deemanii otobusii yaabuu diduudhaan mirga isaanii akkuma kabachiifatan nuummoo Finfinnee keessatti waggaa 23 bakka kanatti waajjira osoo hin qabaatin qabsoo gaggeessinee guyyaa har'aa kana ga'uu dandeenyee jirra jechuudha. Waggoota 23 darban kanneen keessatti waajjira hin qabnu turre jechuun miti. Bakka dandeenye hundumaatti waajjira banaa turreera. Waajjirri keenyas cufamaa turreera. Rakkoon keessa turre kan waajjiraa qofa miti. Miseensonni keenya, deeggartootaa fi hooggantoonni keenya hidhamaa carraa hojii, carraa barnootaa, carraa guddinaa, dhorkatamaa, reebamaa, doorsifamaa, ajjeefamaa fi biyya ari'atamaa as geenye. Amantaa qabsoo karaa nagaa irratti qabnu akkasumas sirna dimookiraasii ijaaruuf qabnu dhugoomsuuf jecha gatii guddaa baasaa har'a keenyee jirra. Fakkeenyaaf gabaaboo xixiqqoo tokko yoo fudhanne Shaashamanneetti dorgomaan keenya ajjeefamee filannoon keenya saamamee sagaleen keenya saamamee jira. Shawaa Lixaa keessatti Daannootti taajjabduun keenya qottootiin dugda cabsanii hanga har'aatti akka lafa foqoqu taasifamee jira. Kun hundumtuu wantoota nuyi keessa dabarree as geenyedha. Wantoota ta'an himnee fixuu hin dandeenye. Garuu kun hundi boodatti nu deebisne. Aantummaa saba keenyaaf qabnuufis qabnullee tasuma hirribnee hin beekne. Daran xiiqeffannee qabsoo keenya itti fufnee jirra. Lafti keenya lafee keenya jennee adda durummaadhaan uummata keenyaaf aantummaa qabnu agarsiifnee jirra. Sirna cunqursaa yeroo sana ormi ol jedhee ija keessa ilaaluullee sodaatu itti duunnee kumaatamaan mana hidhaatti guuramnee jirra. Mana hidhaa isaaniis mana murtee isaaniis salphifnee mana sirbaa goone mana salphinaa goonee raana. Akka har'aa kana qabsaa'onni osoo lafa hin guutin halkanii fi guyyaa qabsoo kana keessa alaa fi biyya keessa taa'anii shoora guddaa namoonni taphataa turan irra nu wajjin hin jiru. Kanneen keessaa beektonni keenya, aktiivistoonni keenya guguddaan har'a nu keessatti argamu. Kanneen keessatti ammas siyaasatti makamee qabsaa'uuf kan murteeffatee fi paartiin keenya miseensummaa isaa gammachuu guddaadhaan kan simate Jawaar Mohaammed irra gidduu keenya ture. Jawaar qofa osoo hin taane aktiivistoonni keenya biyya alaa jiran, beektonni keenya biyya alaa jiran dhufanii paartii Oromoo barbaadanitti dabalamanii qabsoo saba isaanii gara fuulduraatti ni tarkaanfachiisu kan jedhu abdii guddaa qabna. Waamichas carraa kanatti fayyadamnee waamicha isaanii gochuu barbaanna. Waggaa dhufu yeroo kana mootummaa sabboontota dhugaan ijaarame ni qabaanna jennee abdanna. Kaafaa'uun dhaabbilee Oromoo warra imaanaa hin nyaanne, dhaabbileen Oromoo imaanaa nyaatan hedduutu jiru waan ta'eef, warra imaanaa hin nyaanne waliin hariiroosaa tokkummaasaa cimsatee mootummaa mirga Oromoo tiksu, kan daangaa Oromoo tiksu, kan afaan Oromoo, ulfina Oromoo, eenyummaa Oromoo kan kabachiisu hundeessuudhaaf qophii guddaa goonee jira. Kaafaa'uun amma dhaaba uummataati. Kanaatiif filannoo dhufu kana keessatti uummanni keenya kaafaa'uu yookaanis immoo dhaaba Oromoo fedhe bira dhaabbatee tokkummaa isaa cimsatee mootummaa isaa akka mirkaneeffatu waamicha isinii gochuu barbaanna. Kana jechuudhaan durataa dhaaba keenyaa Piroofeesar Mararaa Guddinaa osoo asitti na feeriin dura
waan wanama dubbateen gabaabaasee namoota afaan keenya hin nageenye keessummoota nu kabajanii kan federaalizimiitti amanan kan saba keenyaaf kabaja qaban kan walqixxummaa dhala namaatiif falmaa jiran nu wajjin hin jiru waan ta'eef daqiiqaa lamaaf na hayyama isaanii afaan amaaraan dubbisa. አሁን የተናገርኩት ሙሉ በሙሉ በአማርኛ ለመናገር ሳይሆን እንዲሁ ትንሽ የተናገርኩት ነገር ውስጥ አንዳንዶቹ ነገሮችን ጨረፋ አድርጌ ለመናገር ፈልጌ ነው። ምናልባት ኦሮሞኛ ማትሰሙ ብዙ ወገኖቻችን እዚህ ያላችሁ አክብራችሁን በዚህ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘታችሁ እግዚአብሔር አክብረልን እናመሰግናለን። እንደሚታወቀው የአሜሪካ ትኩሮች ከነጮች እኩል በአውቶቡስ ቁጭ ብለው ለመሳፈር ያችን ትንሽ መብታቸውን ለማስከበር አውቶቡስ የነጮችና አውቶቡስ ላለመሳፈር 381 ቀናት በግራቸው ተጉዘው መጨረሻ ላይ ድል አድርገው ከነጮቹ እኩል አውቶቡስ ውስጥ ለመሳፈርና በቅድሚያ የገባ በቅድሚያ አገልግሎት እንዲያገኝ የሚለውን ተግባራዊ ለማድረግ እንደቻሉ ሁሉ እኛም 23 ዓመታት ታግለን ዛሬ በፍንፍኔ ከተማ ውስጥ የመጀመሪያዋን አንድ ቢሮ ለማግኘት ችለናል። ይሄን ሁሉ በታላቅ ትግስት ነው ያደረግነው። ቢሮአል ነበርን ማለት አይደለም በያካባቢ ቢሮዎች ነበሩ ቢሮዎችን እንከፍታለን ቢሮዎቻችን ይዘጋሉ ትግላችን ወይንም ችግራችን ቢሮን በመዝጋትና በመክፈት ላይ የተመሰረተ ብቻ አይደለም ብዙ ጣ ወረዶችን አልፈናል ብዙ ሰዎች ተገለውብናል ለምሳሌ ሻሸመኔ ውስጥ የኛን ተወዳዳሪ ገለው የምርጫ ኮሮጆአችንን ገልብጠው ወስደውብናል ሌላ ቦታ ዳኖ የሚባል ቦታ ውስጥ ምራም ሻዋ ውስጥ የኛ ታዛቢ የነበረ ሰው በመጥረቢያ እዚያ ከርካሪውን መተው ዛሬ መሬት እየተንፋቀቀ ያለ ሰው አለ። ብዙዎቻችን ታስረናል። ከትልልቆች እስከ ትንንሾች ትንንሾች ለማለት ከአባላት ከደጋፊዎች ከአመራር ያልታሰረ ሰው በጣም ጥቂት ነው እዚህ ቦታ ላይ። ያንን ሁሉ አልፈን ነው የመጣነው። ነገር ግን ያንን ጨቋኝ ስርዓት በባዶጃችን ታግለን የትግሉ አንቀሳቃሽ የሆኑ ቄሮችንና ቀሬዎችን ወጣት ወንዶችንና ልጃገረዶችን አስማርተን ዛሬ ላለንበት ትንሽ ነጻነት ጭላንጭል ለማየት በቅተናል። እና ከፊታችን የሚጠብቀን አሁንም ትልቅ ተጋድሎ አለ። የፊታችን ምርጫ አለ። በሚቀጥለው አመት በዚህ ሰዓት የሁሉንም ህዝቦች መብት የሚያስጠብቅ ለፌደራሊዝም የሚታገል ለሰው ልጆች መብት የሚታገል ለሰው ልጆች መብት በእኩልነት የሚቆም መንግስት ይኖረናል የሚል እምነት አለን። ስለዚህ እዚህ የተገኛችሁ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን የትግል አጋሮቻችን እንደዚሁም ደግሞ በመላው አካባቢ በመላው ሀገሪቱ ያላችሁ ለነጻነትና ለፍትህ የምትታገሉ ህዝቦች ሁሉ ከኛ ጋር እንደምትቆሙ ተስፋ እናደርጋለን። በሚቀጥለው አመት ዲሞክራሲያዊት የሁሉንም መፍት ያስከበረች ሁሉንም በእኩል የምታይ አገር ይኖረናል መንግስት ይኖረናል የሚል ተስፋ አለ። ይሄን በማለት ከጎናችን ቆሙ እዚህ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል እግዚአብሔር አክብርልን በማለት በድጋሚ ከተናገርኩ በኋላ የድርጅታችን የኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ሊቀመንበር ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና ንግግር እንዲያደርጉልን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። አፋን ከምን ከነንዱባ ጋር ከዱበቹ ነራክሳ ያሮቶ ኮሲ ካናዳ ሞይሰቲ ኢልሚ ንጉሳ ዱፌቶ አፋን አኔ ደንዱ ትደንደኙ ነው ዱበዳ ናንጀሬቱ ነ ፓራስ ኢልሚ ንጉሳ ሎል ባደ ማረም ነው ዱፌ አፋን ገኘ ነገው ያ ካናዳ ነራክሳ ካነስተ ወሰና ፕሮቶኮሊ ባየ ጃምበግ ያሮሲ አከኑ ጃላንዴ ምደደፈታኒ አፋኖሮቦት እንዱበዳ ወሪ ደንዳኒ ወረሳም ቡኬ ጅረኒ ትራንስሌቲ አከጎዳናኒ ዋብቻ ደበርሳ ዋላማ ጉባት ዋላም ቡአቦ ቡኢላማ ጉባት ተኒ ስሪት ሙበርባደ ቡአላ ቡአቦ ኢላማ ባን ካናቢ ኬኛፊ ካንካብሶ ሰቦሮቦ ከናቢገኛ ዋጀ የናዱራ አቢንገኛ ኡመቡ
namni baayyeen karaa baayyeen shakkaa ture kanaaf gargaarsa argachuunis nu rakkisaa ture maal goone seeta waajira argachuu kiraayii fudhachuu dadhabna innaa sanas rakkoonsaa jira karaa mootummaas karaa qarshiisi mana miseensa keenyaa tokko jaajilaan birrii dhibba kaffalleetu waajira waggaa tokko itti dhimma baane jechuu gooti waajirri jiraachu adiraashaan jiraatu malee moo mirchaa boordiin eeyyama namaan kenna birrii dhibba kaffalleetu wajjin jiraanne sana boodee immoo mootummaan innaa sanaa istuudiyoo wayii nuu kenne mana fincaanii qabdi natti fakkaata malees istuudiyoo sana keessa immoo teenyeetu warra galma miliikii qabee biyya Itoophiyaa jedhan kana hunda qabatee jiru wajjin dorgomnee barcuma bayeessa arganne warra gurguddaa isaanii jedhamus warra Oromiyaa guutuu bulchaa tures Itayyaatti Kofaleetti Walisootti akkuma Baqqalee Dammaa jedhe Shashamanneetti iddoo baay'eetti warra gurguddaa jedhamu kana warra jeneraalis warra Atoos warra maalis jedhamu kana buusuu dandeenyee turre dhaabbiin keenya gara fuulduraatti deeme kana keessa naa waan lama na yaadadda ture tokko innaan dura dhaabbiin keenya dhaabamu Jarmanitti waamame ture sabni biyya kanaa Jarmanitti na waamaniitu maallaan jedhan seetanii nama si eeguu farajjoota qaxarraa sakuriitii kee nama si eeguu naan jedhan maali mootummaa adaawii jedhan sababa biyyuma sanaa wajjin jiraanna Jarman dhufee maalla godhaan jedhan lakkii isaan irraa miti kan si eegaa jirru eenyunnaa warra walleeffiitii jedhan egaa qarshii wasa faranjii kennitan sana naa kennaati dhaabbii keenyattiin guddinnaan jedhan tokko sana yaadadda akkasittan waa argadhe jechuu kooti lammaffaa ammoo maal ta'e seetanii dhaabbiloota wajjin ennaa gamtaa uumuu yaallu warri akka biyya kanaatti socho'anis warri baay'een faransaayitti walgayii waaman walgayii sana maal nu godhanii piroofeesar Bayyanee Pheexiroos biyya keessa jiru warri alaas hapaan meeson jiru walgayitti kana gubbaatti nu waamuu rakkatan honuti waan waamanii OLF nu jalaa fayyadaniitu OLF dursummaa kennanii nuun boodatti nu hambisan OLF immoo waan Itoophiyaa kana baay'ee jaalala guddaan qabuun si'annaa sana OLF afnaan nu waaman innaa sana baay'inni afaan Amaariffaatiin baataa qoyyan isa innaa sana akkasitti seennee jechuu gooti warra biyya kana keessatti chocho'anis wajjin akkasumatti guddannee tasgeenna egaa akkuma isiniin jedhes dhaabbii keenya dhuma isaa bu'aa bayii guddaa keessa dabarree waggaa baay'eedhaaf immoo innaa filannaa faa gannu yuunivarsiitii faa liqeeffadhee tan iddirii kan jedha wayii jiraachitti miseensadha liqeeffanneetu galla filannaa keessa galla innaa filanni ittiin darbe xiqqoof qarshii wayii nuwaafti idaa sana immoo deebinee kaffallaa turre jechuu kooti lammaffaa immoo innaa sana waggaa tokko ooli qarshiidhuma nama tokko qarshiuma kootiin mootummaan keenya kuni dhaabbiin keenya kun chocho'aa ture jechuu kooti qarshiuma nama tokkooti waggaa tokko ooli amma gaaddoo baay'ee keenya irraa as ga'uu keenya istuudiyoo 4 kiiloo nurraa fudhatamtes beektu miti akka itti fudhatamtu miiloonii amma ta'een beeku tokkoof walakkaadha jedhu miiloonii tokkoof walakkaan bitaniitu nurraa fudhatan innaa sana ishumtuu sinitti guddatte jedhaniitu nuti garuu itti fufnee wagarra gamtaa kana qabannee itti fufnee egaa qabsoo keenyas as ga'ee adaawiin tokkoffaas bu'ee adaawiin lammaffaas ol ba'ee egaa adaawii lammaffaa kun wajjin waajira akkasii nu eeyyamuu isaanii waaqni isin haa tolu jenna dachiinis manni isin dachii Oromoo ta'ee jechuu qote waaqni isin haa tolu jenna
kana no gochufi haras genye ra kanada ka buabich lamfa buabai kapsoro moti buabai kapsoro ma kuma sembek tani kapsoro mo karal dadafeni dubadda karala mo mami toko karama chaftu lama walakada toko kara general wa gogu tufa kara danga bale na kanuma me lachu amade mede me to ukama me ini duraga kapsono romo samno romo akasabati ga pika bachusa ga pisa na kabate biya kana kesati walke to macho chichal kabusa o bilkane selle lafa ka ede mu indende nye otuma lafa kane general ta dese buru faida mani mamu bazam rifati fa mani kapsono ni ukama me general wa gogu tufa si warada sarada ni mo raja sarada ni jere mani galani kapsun sunnabat kapsun sunna wa hakama mu malaika kapsun sabakenya tifufe kapsun sabakenya tifufe galafun durat deve inni jatami kapsun jatami jamal jatami jasuni inni nukuftitu esuni modufe enasana bekano romoji damu rabileba yeke sajira turera isadevise akai allama fanu tindevine jangaddu futti devise balise ibsum barbadu kannuti sojenne kamangisto ala marame nuti nuto jeteni bekano romo jeda monnasana akantane tikalame akantane tidue akantane tifannifame akantane timakalawi karchelle malitti akantane tidame egaini nutisi wallala siyasa annasana katawti walitti fudaddabudan walamma chudaddabudan walutubudaddabudan garatti demu wajjinchidanne demu daddabudan kannuti dufejate dok ballise kesetiri dubachum barbadu rakko gane kesetulle nasara ga kuma simbektani akaile fidafa kabarotum safa akakees gudnat tum safa akka doktor kadir man marfa akka doktor tarafi wal sadifa akka doktor makonin jotefa akka magar sabarifa akka boba mitukufa bayeda hammi kuni hindume warafne bokuno warda kada urfa kuni manati galle injira la kaunti jen mal tare kana tare ne chukoti sanake saba ne mon ni sadaffa charangu daru fe kasa kuma simbekta ni sadetta bi sadio isa galta mi tokosan sa transitional government mon ni motuma chem saru fe sanan achi kubati se ga kuma bekta ni devines duba tekwalallo galani gara gale oromoni si bari kumbara kenya da adunyan kan kenya turma yu jacha sirba ture galani gara gale sungaru akato titokuma nan kunun su daddabudan garfunta tice su daddabudan laga ce su daddabudan wanti dutru fe dufe wagadi dami torbamo akantaletti darga gonoromo kulafa maniru fannifa maniru darara maniru ajefa maniru look tv look tv wanti tragic look afi malla baniru jechukot iga ga kana kesa zabarre daga amma yesa jirrada kanguni gudana amma yesa jirrada amma yesa jirra hojenne kapsono romo barba yes hade mwale tarkan faju sadadda bu male harra laga gudda gubba gair harra laga gudda gubba tarkan faju gair harra tunna thwa guddatu tokumman ka saboro moddo tokko gair tokumman tokumma kanan urandenye sabakeenye furanne akalaga cedu hammadandenye ratto je chajir oromon indi kaleza walitu dubba chudaddabe walitu budaddabe walgargaru daddabe wallagaru daddabe unda chat hanagaru wallagaji kana kesa ga malgo na wetani yaron sayero kapso sabakenyas kapso sababiya kanas hanuratane yarot lagacesun gubagenye raichukot kapso sabakenyas kapso biya kanas hanuratane akasaba gudato kotti fudanne laga jeudafi tarkan fi gudda gara fundrat tarkan fachajira samno romo nu bukena abate
sabni biyya kanaa nu bukkee dhaabbate sirna dimokiraasii haaraa sirna biyya haaraa biyya haaraa hunda keenya walqixxeen jiraachisuu dandeessu uumuudhaafi cocho'aa jirra. Kanatti egaa isinii haala kan walitti waamne asitti wal argannee gammannee sirbinee deemoo otoo hin taane barri kun bara maaliiti? Bara murteessaadha. Bara murteessaa kanaa hojii murteessaa hojjechuufi hundi keenya qophaa'uun nurra jira. Kanaaf tokkummaa saba keenyaa, tokkummaa qeerroo keenyaa, tokkummaa dhaabbata Oromoo, tokkummaa dhaabbata biyya kanaa sirna dimookiraasii dhaabbatanis hunda isaanii qabannee laga ce'uudhaafi qophaa'uun nurra jira. Istiraateejiin koongireesii warra kaan wajjiniin kan baafachaa jiru istiraateejiin keenya maa inni? Hootinnaate Oromiyaa aangoo Oromiyaa jedhamu hirmachuudha. Aangoo Oromiyaa jedhu hirmachuudha. Hoonutti tole aangoo Oromiyaa nuun chocho'u uumuudha warra kaan wajjin. Istiraateejii kanaan chocho'aa jiru. Boruuf iftaan sabni keenya warra reebaa ture, hidhaa ture, dararaa ture kabajaan iddoo isaaniitti akka deeman gochuu danda'uun nurra jira. Warri qabsoo saba keenyaatti galla qabsoo kanatti galla jijjiirama wajjin dhaabbanne warri jedhan immoo qabsoo saba ofiitti galanii barasaan hojii bara murteessaa hojii murteessaan wajjin hojjetanidha. Kanaaf waamicha isaanii goona. Warra nagaa warra qabsoo Oromootti galuu barbaadu, warra qabsoo saba ofiitti gumaacha gochuu barbaadu, warra sakalee isaa sana sanii saayidhan kana saba ofii dhiifama gaafatanii qabsoo sabaatti galuu barbaadan kana baga nagaan nuftanii aannan saba kanaatiin guddattanii biddeena saba kanaatiin guddattanii hooduutanis kana bo'eesin awwaalu sababa kana bara baga saba keessanitti galtanii jennaan. Warra immoo gantuu ture kaleessas gantuu ture har'as gantuu ta'etti fufuu barbaadu boruus gantuu ta'ee saba keenya bitee gurguruu lafa saba keenyaa dachii saba keenyaa saamee saamsisee jiraachuu warra barbaadu immoo waaqni saba Oromoo ofirraa sinaa dhiibu jennaan. Kan hojjenna ila biyya kana keessattis nuti biyya diiguudhaafi fedhiis hin qabnu waan fe'e nunaa jedhan malee biyya kana nuti kan sagantaan keenya istiraateejiin keenya biyya kana akka biyya haaraatti sirna dimookiraasiitiin sirna federaalizimii dhugaatiin sirna dimookiraasii dhugaatiin sirna walqixxummaa dhugaatiin ijaaruu barbaanna. Kophaa otoo hin taane saba biyya kanaa sablammoota biyya kanaa hunda wajjin ijaa kanaa isaaniifis waamicha godha. Mana haaraa, biyya haaraa, sirna haaraa, walqixxummaa haaraa wal sobaa otoo hin taane akka wajjin ijaarru dhaamsa isinii dabarsina. Dhaamsa goona hundaaf jechuu goona. Ilaa Oromoon kana godhaa, sana godhaa, saba biraa dhiibaa, maal ta'a isa jira hin dhaga'ina. Nutis biyya diigoo otoo hin taane galma miilli qumatii keenyaan galuudhaaf malee nuti waan biraa miti. Kun immoo sirna dimookiraasii keessatti yakka miti. Dimookiraasiin jechuun nama tokko quba tokko jechuudha. Sirna dimookiraasii nama tokko quba tokkooni biyya kanaa aangoo fudhanne, aangoo hirmanne saba biyya kanaa wajjiniin biyya kana bulchuu, biyya kana haaromsuu, biyya kana jijjiiruu, biyya kana laga ceessuu, biyya kana guddisuu. Kanaaf sagantaa baafannee chocho'aa jirra. Sabni Oromoo iddoo jirutti warra suftanis abbaan qabeenyaa Oromoo, qeerroon Oromoo, qarree Oromoo, beekaan Oromoo hundi keessaniin wajjin dhaabbadha. Kophaas miti dhaabbileen Oromoo warri kaanis dubara jiru. Dhaabbileen warra biyya kana keessa jiru hundi sirna dimookiraasii dhugaatiif warri chocho'an wajjin hojjechaa jirra. Biyyi kun laga ce'uutu irra jira, guddachuutu irra jira, sirna haaraa ijaarrachuutu irra jira, biyya haaraa walqixxummaan ijaarrachuun nurra jira. Kanaaf wajjin dhaabbanna, kanaaf nu wajjin dhaabbadha, kanaaf wal fudhannee laga ceena, kanuma ergaan keenya. Warra nu kabajanii dhuftanii warra haaraa nutti dabalamtan akka Jawaar faas
baga nagaan nuftan jenna qabsoon saba ganas qabsoon saba ganas qabsoon biyya ganas lagaciya lagaciya himmona himmona qabsoon gara funduraataa Gudda galateeffannaa Profeesar Mararaa Guddinaa dura taa'aa KFAO yaada gaggaarii arganneeti jirra jedheen yaada. Profeesar kanaan dura yeroo paarlaamaatti haasa'an yeroo namichi du'e sun jiru yaadattu. Hundaa fi waan baay'ee na yaadachiisanii wanti ani beeku keessaa tokko yeroo yuunivarsiitii barsiisanitti waldaadhaan gurmaa'anii mana ijaarrachuun ture. Kanaaf Profeesar mana akka ijaarrataniif maallaqa kennaniif sana gara dhaaba isaaniitti dabarsanii mana seetoon qabaatinaan gammaa turanii jiranii garuu dhaaba kana siin gaalii jiranii isaaniif galata barbaachisa jechuu barbaadeeni. Egaa kaafaa'uun bara 1988 koongiraansii uummata Oromoo ture bara 2004 kaafaa'oo ta'e 1997 waafdoo wajjiniin walitti makamuutiin waliin hojjechuu eegalan jechaadha. Har'a Edaamuu otoo hin dhufiniin dura bara 1997 Edaamuu kana isaan dursanii beeku jechaadha. Har'a immoo namoota kan biroos beektota akka ija uummataatti ilaalaman hedduus ofitti dabalachuutiin dhaaba kana tarkaanfachuuf biyya kana bulchuuf fakkeenya ta'uuf akka Oromoon barbaadetti Oromoof Oromiyaa Itoophiyaa bulchuuf egaa yoomuu caalaa qophii guddaarra jirraa miti. Baga gammadan jechuun barbaada. Haasaan akkasitti hin baay'anneef baandiin Saglan Booranaa bakka akka nu qabatu kabajaan gaafachaa. Weellistuun baay'ee jaallannuu fi kabajnu haadha alaabaa jedhamuunis beekamtu nu gidduutti argamtii Angaatu Baalchaa leeroo tokkoof illee kennaafi kanneen biroos jiranii kan akka Zaruu Wadaajoo nu gidduutti argamu kanneen biroos baay'eetu jira. Lataa Qaneeys asitti argameetu jira. Daayireektar OMN Abbaa Cabsaa Girmaa Guutamaanis asitti argameetu jira. Barsiisota yuunivarsiitii hedduutu asitti argama. Akkasumas miseensota paartilee siyaasaa garaagaraa. Gaazexeessituu Beetaliheemis asitti argamti. Egaa hundi keessan baga nagaan dhuftan isinii jechaa warreen maqaa keessanii waamnis gara boodaatitti kan hin waamu ta'a. Tamsaa isinii kallattii OMN ijaaf gurra uummataatiin uummata bal'aa bira gahaatu jira. Warreen dhufuu barbaaddan ammas kan argamnu Caffee Aannanii yookiin Meeksikoo Hoteela Shabalee fuulduratti argamna. Asitti hirmaachuu ni dandeessu. OMN ijaaf gurra uummataa guddaa galateeffanna. Tamsaasa kallattiitiin uummata bal'aa bira hangaatu jira. Ulfaadha Horaa Bulaa baandii Saglan Booranaa Angaatu Baalchaaf mee amlee kennaa yeroo tokko.
Bandi seglam borana kesumone sitargam hedduda koreo jirawochistu adabli summa oromo kesa jaliadi e kajelcha akasumas jaljabe sani sitargamani tijru
Sanun dayu bagana gannu duftan nu jedan ira debiyati. Ega misensa kafa otawuf maltu simbarba akisa. Misensa sinundinu? Misensa? Wari tawu barbadun juru? Toko. Umri kuda sadeti ol lama warekae enyuma namakabu parti kambrakesa nama misensa ntane parti kafau kanatima kamu ni danda radiovinesin simanna formin jira kan esi iduna na jira natfakata sanarati gudu dandesu sanaboda misensa tatu sanaboda motumma tatu echa ega kafaun motumara lafa kana ha mana kana arga tumale budget mi adat ramadame fi jurunjuru misensa ramalle quality sessa bamun alechan kanaf de gersa worri gochu barbadanis gutni singiduna na na jurujira sana ratti gutu dandesu amma fgaru nutitokko kayon kenya tokko kayon mata oromoti kayo sama kenya jechutin adibli summa oromo karshi kuma digdamu kuma chati jira gudda gele tefanna kanen ros warren kuma chu barbadan sanga butta baye choma fi ijatti tolu toko warre ambo ambo ko ambalefa jitu kanaf gumachani tijiru sanammo calbas if garabo da titikate sinuta tiansutin hasa kanuta sanif party badadina kesa bakabwano jrate lucky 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 wala da gefen na musli baye barbaati sada party bilsiginna yokin badadina ke hisaba kobwa no jrate gara rufani asa kanu tasan sana ferra bakobwa badadina warabiya bulcha jran tole ganjira ne sano jirre juru of kancha etasutin asa kanuta sanif party madrek kesa professor bayana petros professor bayana petros yokin bakabwa sani ojratan ob Obbo Abraham Desta garana dufuti namsa kanu dabar san sana ferra ato Abraham Desta madrekin bemawkel zi bemantas achir nigger ndi adergulin wede madrekin gabezalle badigami ngidi nkwan le kafao ዋናው መስሪያ ቤት ምርቃት አደረሳችሁ እንላለን እንኳን በደህና መጣችሁ እንኳን ደስ አላችሁ ለሰግራለሁ በጣም ወዳጃለሁ በጣም ደስ ብሎኛል እንደዚህ አይነት ታያለህ እንዲ ብዙ ጊዜ ብዙ አመት መስዋዕት ከፍለን ለዚህ ስለበቃን ገና ቢሆንም አሁንም ብዙ ደስ የሚል ነገር አሁን እንዳሆኑ ተሰባስበን እንዲህ መመካከር እንዲህ መታየት ስለቻለን ከምር በጣም ደስ ብሎኛል እኔ ብዙ ጊዜ እስሪ ቤቱም ጓደኞቼ ኦሮምኛ ተናጋሪ ብዙ ነበሩ
ኦሮምኛም ለመለማመድ ሞክሬ ነበር። አሁን ሙሉ በሙሉ ሰምቼ እነ ፕሮፌሰር በረራ እና በበቀለ የተናገሩት ነገር ሙሉ በሙሉ ብሰማ በጣም ደስ ይለኝ ነበር። አሁን ያው በደስታ ምክንያት ነው መናገር ያቃተኝ። የሁላችን የሆነ አንድ የጋራ ዓላማ አለ። የጋራ ዓላማ ምንድነው? ሁላችን በእኩልነት መኖር እንፈልጋለን፣ በነጻነት መኖር እንፈልጋለን። ፍትህ ሰፍኖ ሁላችን በእኩልነት እየተገለገልን የምንኖርበት ሀገር እንዲኖር እንፈልጋለን። እናንተ ስትታገሉ በኦሮሚያ በሌላ አካባቢ ማለ እንደዚህ እንደናንተ የናንተን ዓላማ ይዘው የሚታገሉ አሉ። ተመሳሳይ ስለሆነ ዓላማችን ማለት ነው፣ የነጻነት ዓላማ ተመሳሳይ ስለሆነ ለዚህም ነው መድረክ ብለን ከዚህ በፊት ከብዙ አመታት በፊት መድረክ ብለን መስርተን ከተለያዩ ክልሎች ተወጣጥተን አብረን ስንታገል የነበረው። አሁንም ይሄንን የነጻነት ዓላማ የእኩልነት ዓላማ ከግብ ማድረስ የምንችለው ሁላችን ስንተባበር ነው። ሁላችን እንድንተባበር ደግሞ ስንከባበር ነው። ይሄን ደግሞ ብዙ ጊዜ መስዋዕት የከፈላችሁበት ስለሆነ ለእናንተም አልነግራችሁም፣ ታውቁታላችሁ። ከምንም በላይ የእናንተን መስዋዕትነት አውቃለሁ። ጓደኞቼም የትግል አጋሮቼም ስለሆናችሁ አብረን እንታገላለን። አሁንም አንድ ላይ ነን። እዚህ ከጎናችሁ ቆሜ እናንተ ፊት ከእናንተ ጋር ስናገርም ሙሉ ደስታ እንደተሰማኝ በድጋሜ መግለጽ ወዳለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ጉዳይ ገለተማ ጀናኒ እኛም በጣም እናመሰግናለን። አቶ አምራ ደስታ እጋ መድረክ ከሰቲ አረና ትግራይ በከቡቲ ካንሃሳኒ ጉዳይ ገለተፈና ዳንሱቲ አይዱሬ አባኦ ጋልዳው ድብሳ ገረና ፈሩቲን ሳንሳሳ ተንካሰ ሳንቴራ ማንስላቃ duran dursa warra ofeco yokan oromo federalist congress akuma professor mararangede mana kra tibato koji atti rakani achi mo jeyu dabani mane idara kani manada ke sabani asinga husani kanneen isaanis wareegama guddaa baasanii hunda caalaa ummata keenyaa fi dargaggoota keenya qeerroo qarree wareegama guddaa baasanii asiin nu gahanii galateeffachaa galata guddaa galfachaa hoggana ofisii fi miseensota ofisii yookaan ofeeko baga kanaan sin gaheen jedhaa jechuudha. ittaan suudhaan waan hedduu waan keessa darbine gaggabaabsee Profeesar Mararaan jedheera. Sana keessan seenu haala har'a keessa jirruu fi hariiroo keenyaa fi hariiroo ofisii irratti waa gabaabduu jedhee waa xumuradha. Tokkoffaa
Ariro Adda Bilisumma Oromo of OFC. Duguma OFCin biyya keessatti legali yookaan seera jalatti hojjeta. Seera jalatti haa hojjetu malee akkuma Adda Bilisumma Oromo wareegamni isaa ta'u hidhaan isaan hafne wareegama guddaa fidhaa guddaa baaseera. Haa ta'uti Profeesar Mararaan faranjiin akka abaawurraa na eeganii fi maallaqa offerna godhannaa kennanii akkanittiin bitadhuuf sekiritii jedhanii gaafas akkan yaadadhutti abaawuuf ofisiin immoo waliin hojjechuuf iccitiidhaan walii mallatteessaa turanii. Kanaaf faranjootas ni gowwoomse maallaqas fudhate. Hariiroon OFC fi yookaan gaafas maqaa biraati qabaa ONC ture Adda Bilisumma Oromoo erga jalqabeetii tureera. Keessattuu filmaata 2005 akka faranjiitti yookaan 97 biyya kanaa dura hariiroo keenya iccitii Jarmanii keessatti mallatteessine anii fi Profeesar Mararaan anaa fi Profeesar Mararaa qofaa beekaa. Anis karaa koo miseensotatti, innis karaa isaa miseensota isaatti iccitiidhaan dabarsinee amma dandeenyu isaanis qabsoo keenya irratti, nutis qabsoo isaan godhan irratti filmaata isaan gaggeessan keessatti wareegama guddaa waliin baafnee miseensota keenyaa fi miseensota isaanii hanga garaagarummaan isaa wallaalamutti walii wareegama baafnirraa baga harka wal qabatanii asiin geessa. Hariiroon akkasiis bu'aa malee nafnee uummata Oromoo wareegama guddaatti baasee dhaabbati lamaanis wareegama guddaatti baasanii bakka har'aa Profeesar Mararaan jedhan gaheera. Isarra dhaabbannee akkuma Profeesar Mararaan jedhe dhaabota Oromoo warra walaba ta'an dhiibbaa kamirraayyuu ka bilisa ta'an wajjin karaa keenyas karaa isaaniis wal qabannee deemuudhaaf kanaan dura keellaa sirna gabroomsaatu nu gidduu jira. Ammaan booda garuu sunni hanga jiraannetti tokkummaa kana caalaa guddisuu waan nu dhorku jiran jenneen amannu uummata Oromoo wajjin gara fuulduraatti deemnu. Isa kanaafis gara filmaataatti kan nu geessu bu'uurasaa irratti hojjetaa jirra. Firii isaas immoo uummata Oromoo wajjin haammanneenne amanna. Kalammataa akkuma Profeesar Mararaan jedhe isaanis karaa mataa isaanii, nutis karaa mataa keenya dhaabota hedduu wajjin waa hillummaa ijaarrannee qabsoo gochaa baane. Inni kun umurii Adda Bilisummaa Oromoo keessatti dhaabota cunqurfamtoota hedduu wajjinii fi dhaabota Itoophiyaa hedduu wajjin hojjetaa baane. OFCinis karaa mataa isaa akkasuma isa kana jabeeffannee biyya kanaa fi naannoo kanaa fi walumaa gala Afrikaa bahaaf yeroo jalqabaatiif akkuma Profeesar jedhe Oromoo giddu galeessa godhatee naannoon kun nagaa fi dimokiraasii akka argamsiisu halkanii guyyaa hojjenna, kanarratti akka nu deeggartan jenna. Kanumaan hin xumuradhaa. Kalammataa waan mootummaatti dhaammadhutu jira har'a carraa kanaan. Irra gariinsaa mootummaa wajjin haasa'aa jirra, waliinis dubbachaa jirra. Waan hedduu waliin wayyeeffanneerra muddama haala Adda Bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu jiru laaffisneerra. Haa ta'uti har'allee mootummaan kun keessa isaa ilaalee caasaa tikasaa fi caasaa bulchiinsa isaa ilaalee irratti bobba'ee yoo hojjete malee gara filannootti deemuudhaaf waan nama yaaddessantu jiran. Fakkeenya gabaabduu tokko qofa har'a ganama dubartiin Oromoo tokko maqiirraa dhuftee kan nutti maxxansanii himaa jiru. Dubartiin kun dafqa isheetiin qabeenya xiqqoo horattee maqii keessatti waama xiqqoo tokko invest gooteetti. Maqiidha. Achitti invest goote kana bulchiinsi gandaa jalaa ka'ee gube akka isheen naa himteetti. Isa kana poolisatti iyyatte. Homaa jechuu fididan. Dhaqxee poolisa godinaatti iyyatte. Homaan gooneefi. Deebitee maanguddoota naannootti iyyatte. Homaan taaneefi.
investorota alati wa majira motumman kun investorota alaga ba kabrati nanno kanati wa majira investora duwarti oromo maki jirtu ufkesa ariuda fi guguda af nanno sanati casa motumma iro akat godu agam akana maya desa sanafu justice abde halkani guya kabos kanafi motumman kun kesa salalu qaba kajel inni kuni bakka heddu jira daga holla namotatu boa bula boa ola kanaf motumman kun casa sakese sirrese gara walitnu deese kalamata ka kana cala gudda ummati oromos bakka undati arga jira onni jira ka kana cala gudda imma baratonni yero dan university ke satmi tamani fi ammo sanara darbe manni barnota ci famajuru isa kana karakenya ka parti oromot parti len oromo hundi ka kesa irmatan parti len bi amara le ka kesa irmatan wan kana furmata ti gochu fi darbe mo motumma gargaruf wan heddu gonerra wa motumma nugafate hunda gone gafas kawalitir amanne tujur motumman chaasa saf kesat ilalu chaasa federal police chaasa liyu haili bakadadda jiru chaasa security okan wordennet yedam isan kana tohate wan kana garafundrat yo akuni akasit titifufe ummatis dake ummata kaila wa tuka dake hala politika nanno kana boresa hala jirenya hetu boresa sukannesa da guyaguyan samuke nyanyata jira kanaf kesa sakatte kasirres walitir amanner wan kunin sarrenne garatti kunide mu garin tau motumman kun amalle kanarratti ke afanno gode akasirresu gadi jabesne da amanna itu kanmo ede ka sheet uma she professor mararanje de garafilannotti de majirra filannon kuni ummata kanaf murtesa murtesa isat uma biya kanafis murtesa karakeenya akka ummataatis kadargaggootaatis akka paartii siyaasaatis kanaf qopheessu jechuun immoo miiraa keessaa baanee sammuu sabateen qalbii sabateen ufis ummata keenyas filannoof qopheessu waan hunda itti yaadnee itti dhimmamnee kanaaf uf qopheessu kana jechuun akka kanaan duraa akka bifa qabsoo irraati jijjiiramne bifa karooraan wal qopheessuu fi wal ijaaruu fi isa dhumaa ummati keenya aangoo ummata harka akka seenu ummati immoo bilisaan bakka bu'asaa akka filatu uf qopheessuudhaaf akka uf qopheessinu paartiileen siyaasaas kanarratti akka uf qopheessinu kana walitti dhaammataa mootummaan gara sanaatti kan ugeessu caasaa dhageenya poolisa tika waraanasaa kana hunda to'atee nageenya akka jiraatu gara fuunduraatti akka nu deemsisu ummati immoo hunda keenya akka to'atu kanatti deemu irratti akka isa dhumaa yoo kana hanqate biyyi kun garatti deemtu gaariin ta'u yoo kun hanqate hundi keenya garatti deemnu gaariin ta'u kanaaf mootummaa fi ummata mootummaa fi paartiileen siyaasaa bifa sabatinsa ta'een gara kanaatti nagaadhaan xumurachuutti kan nu geessu karaa keenya dirqama keenya ba'uuf waadaa seenna mootummaan dirqama isaa akka ba'u immoo ammallee gadi jabeessinee dhaammanna waltajjii hundatti kana dhaammachuuf deemna fayyaataa olfaaddaa injifadhu. Guddaa galateeffannaa idiree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa guddaa galateeffannaa. Egaa nu gidduu keenyatti namoota baay'eetu jira. Namoonni aarsaa lubbuu kafalan hedduun akkuma jiran jechaadha. Jijjiirama har'a ijaan arginu kanaaf haa ta'u kanneen darbaniif jechaadha. Kan akka barsiisaa Mokonnin Ajjamaa wiilcharii irra taa'eetu jira. Qaama isaa baay'ee miidhameetu jira. Barsiisaa turee nama hojjetee jiraatudha. Garuu amma harka namaa eegeetu jiraata. Aarsaawwan hedduutu kafalame jechaadha. Kanaaf har'a arguu keenyaaf waa hedduu dabarsineetu jira. Barsiisaa Mokonnin Ajjamaa baga nagaa dhufte siin jenna yeroo tokko mi'a bilee kennaaf isaaf televizyiinii OMN irratti argaa turtanii rakkoo hamaa keessa jira ammas akkasumatti jiranatti fakkaata wanti jijjiirameef hin jiru waa hundaafuu egaa fuuldurri keenya ifa jennee kan kalee qofa haasa'uu bira darbinee fuuldura keenyatti immoo karoorfannee wantoota hojjechuun irraa barbaachisu tokkummaatiin hojjechuun barbaachisaadha jechumaafi gidduutti
ወረደ ከሰከነን ወሙን በርባዴ አባባ ከበሸነነ መዳአዋሽ ግንጪ ኦጎ ደገፋ ጋሾ ቀርሽኩመ ዲግደመ ጉማቸኔ ትጅሩ ጉዳገለ ተፈና ከነን ጉማቹ በርባደንስ ባንኪ ኦጂጋምታ ኦሮሚያ ፊ ባንኪ ኢንተርናሽናል ኦሮሚያ ረት አካውንቲንግ ኩንዱ ባንትራ የከሩን ደንደሱ ወርቃን የጥቆን ቢዝነስ ካርድ ይፈካቱ ሲንግዱ ከንደምጅራ ሰነራይስ ብልብለ ፍቀተኒ ወርዲ የከሩን በርባደን አከስማ ይቻላ ወርቃ አከሲ አከስማስ ፓርቲክ መከና ኮፊያን ፊአከስማስ ቲሸርቲን ኩን ሲንግዱ ትኒ ያርጋማ ቀርሺ ዲባፊ ኮፊያን ቀርሺ ሸንተማ ቢታቃስ ኒንጀዱ ገመብራቲን ወልስቶኒ ዱን ግብተር ገመባየት ትራ ሰነኬሳ ሞገሮጅ ፈር አርገመት ትራ ታላ ደገፋ ትመልሰባ ቡቴ ግያ በዳዳ ብሊሱማዲን ኩፈልመታ ከበዳ ፈይሳይሉ አበራ አከስም አርገመት ትራ ኢፋታ ሊላቲስ አበራ በጊ ኢፋታ ሊላ አርቲስቶን ሄዱ ዳካንስተር ገመኒ ለሞኒ ከብሮስ ኒያርገሙ ኢትያንሱቲን አሳከኑ ታሰኒፍ ግረነካኒና ፈሩ ማንጀተን ላኪ ወረ ፓርትሬፍነ ፓርቲ ቢያው ለሰ ኦሮሞራ ጀነራል ከማል ገልቹ ግረና ንፈኒ አሳከኑ ታሰኒፍ ሳንግረና ፈሬታ ፒ ፒ ቢ ኦራ ኢቲን ፓርቲ ቢያው ለሰ ኦሮሞራ ያው ሳኒ ነርገነው በከባ ሳኒ ገራና ከኑሩፈን ሳና ፈራ ፓርቲ ሊዮሌ ሳውሮሞ ጀነራል ከማል ገልቹ ቶሌ ዮነር ገምኔ ገራታንት ደርቡፍታና ፈርፈኑ ቶሌ ኢትያንሱቲ ስርና ተቆጡ ከጌፈማ ስርኒኩን ካናንድራ ኦዱራ ነርግኔ ኦዱራ ነርግኔ አረገሩ አስቲኑ ፉቲን ስርና ሚሴንሱማ ጉቱ ጋጌፈሙ ትጅራች ማኒ ሳሳ ከንታሱፍ ገረና አፈበቻ ቶሌ ባንዲ ሰግለን ቦረና ግራነና ፈራ አክቲቪስቲ ነከስመስሞ ሁንዴሳን ራዲዮ ዳንዲ ሀቃ ሐምዛ ቦረና ስንግዱ ተርገማ ሐምዛ ከኛ ታገነጋን ተንጀራኒ ለሞተባየት ትራ ፕሬዝዳንቲ ወልዳ መጫፍቱ ለማ ኦቦድሪቪ ደምሴኒስ ሰገንታ ከረረ ተርገማኒ ትጅሩ ኡንዳሉ በገነጋን ፍተን ስንጀር ነረድ ደብነ ባንዲ ሰግለም ቦረና ግራኑ ኮታ ከናፍ ኮፊያ ከናፊ ቲሸርት ቢተቹ ደንደሱ ፌደራሊስቲ ጀዳ ኤጋ ካፋኦን ፌደራሊዝሚ ኡጋቢ የከነከሰት ምርካኔሱ ከሰቲ ምርጋ ሰባፍ ሰብለሞታ ኤገሜ ወልቂጡማቲን ሰባፍ ሰብለሚ ከሚኑ አካታ ሳይ በርባት ሱቪ አካታ ፌደራሊዝሚን ሃየሙቲ ሰሪ ኦኪን ሰርኒ ፌደራሊዝሚ ወጅራ ከወሉ አልከኒፍ ጉያ ከነሩግደቱታ ምርገ ነማፊ ነሞማ አከ የገሙ ጭምሴ ከነጀቱ ለፍቲ ከንሰባ ከተውፍ አልከኒፍ ጉያ ጭምሴ ከንሆጀቱ ዮተው ባንዲ ሰግለምቦረና ገረና አፈራ አከሱመስ ሰብኒ ኬኛ ሃላ ዲሞክራታ ተኒፊ አካታኒ በርባቱስ አካታኒ በርባዱ ሞቱማ ፊሳ ኡመቴ አከጅራቱፍ አመስ አልከኒፍ ጉያ ኡነቴ ከንሆጀ ተውሳ ካፋውን ረዴቤስኒ ምርከኔሳ ወርባንዲ ሰግለን ቦረናው ጀኔቱቲ ጋር ከሲተዋዋ ኢጃፊ ጉራ ኡመታ ከንቴ ኦኤምኤን ተምሳሰ ከነከለቲቲን ኡመታ በላ ብራንጋ ትጅራ ረዴቢቲን በገው ለገሬ በገጉያ ከናርጊተን ሎ ገሪ ወዳጆ ገረና ፈራ
Ovenga bankola sena Nekallola malet Nina sodatena Yamanya kagarba Vendokti wabazu Ya agada luna Kulmesi agatu Shapoya Balada me shapoya sariti Njenu nu odepi njenu nu kamal gazu njenu yara kana ga njenu chokotati oromiani nibliso ma oromo Yerob makanati gudda gele te fanna zari wadajro me amle na nuga gesa ega yerob makana obobulcha dammaksa asitarga manit jiru taba kana kesa tinamagaye gudda qabanida hello Namagaye gudda qabanida ega dullu ma fam ma tuti turani dfan gani jiru bishan qulqullu talila kanta bishan gold warsha bishan itilallafa yerodo timo lallafa oromo no mishu kanargetenta amma fgaru bishan gold burayiti kambo sponsora saganta kanati gudda galate fanna bishan nutumti sati nutenu sati jedu warikore galate fanna mero tokko warsha bishan iti lallafa gold gudda galate fanna itiansu tin saganta gagge famuti jira saganta baye gudda da kanaf wari saganta kanakinde semo gara waltajiti kanisana fera asumani sasanu tasu ero garisni fato kannen tumsu barbaden deger sagochu barbaden guchi isingidutti zor nanajrujra guchi isingidutti nanajrujra sana ratti gutu dandesu yokin banki international oromiyara account asratti barrefamejra sana degeru dandesu amni tokko parti tokko akachimuf omni malleka barbaati safi barbaati sada kanaf kanneen kaashi tinkennu barbaadanis duban gumaachu dandeessu kofiyya kanas qarshi shantama shantamaan t-shirti qarshi dibba dibbaan bitadhaasaniin jechaa jiru tole yeroo tokko walaa dhaggeeffannu tole Teletian sutin obotrona gamtafia kasmas olbana lelisan garana fera obotrona gamtanega atigafatama wajira kafauti obo olbana lelisani mo ogana dame finance ti isan sirnega gesan kabu isani fi woltaji gaddisa dagana ga nuftan bishan gold uga iya daina sinin jedu warsha lallafa fi bishan gold gudde galate fan
Bole Ega Obbo Jawaar Mohammed Bayyen keessan abbaa qeerroo jechuun Bayyen immoo dursaa qabsoo saba Oromoo jedhuun kanneen biroos maqaawwan garaa garaa kennuuf egaa qabsoo Oromoo kana qabsoo Bibittinnaa'e gara tokkotti fiduu keessatti ofiisaa aarsaaf godhee miidiyaa hundee surraa kaasee jireenya isaa guutuu uummata kanaaf kan jiraachaa ture. Waggoottan shanan jahan darban immoo of kennuutiin waa'ee Oromoo halkaniif guyyaa hojjechaa kan jiru. Har'a immoo Oromoon tokko ta'ee bakka tokkotti ijaaramee uummata kana dursuu keessatti uummata kana ceesuu keessatti gahee guddaa qaba jechuutiin paartii haaraan nan hundeessan jenne an kophaatti ofiin danda'an jenne gara kaafaa'otti dhufuutiin paartii kanatti makamuutiin uummata kana tarkaanfachiisuuf saba kana bakka guddaatiin ga'uuf murteeffachuu isaatiif yeroo tokko amilee akka nuu kennitan gaafachaa guyyaa har'aa immoo ifatti kaardii miseensummaa isaa yeroo itti fudhatutti ga'eeti jira. Kana immoo kan nu taasisan obbo Xurunee Gamtaa fi akkasumas obbo Olbaanaa Leellisaa sirna kana gaggeessuu asumaanis waan itti dhaga'amee fi dhaamsa akka nu dabarsuuf xiinxalaa siyaasaa kabajamaa Jawaar Mohammed gara nan affeera. Yeroo ammaa kanatti waraqaa miseensummaa isaa ifatti irratti fudhachaa jirudha. Mallattoo fi waraqaa jira. Haala irraa miseensa kaasaa'ee ta'uutiin obbo Jawaar Mohammed xiinxalaa siyaasaa ijaa uummata Oromoo kan ta'e ifatti fudhatee jira. Baga gammaddan baga gammanna jenna. Akka mooltan keerroo ana matullachaa beeka keerroo miti hunda dura qabsaa'ota keenya gameeyyii kanneen qabsootana waggoota 50-60 dura bu'uureessanii saba Oromoo kana ka jiraachuun isaa wallaalamee wal wallaalchisanii ofii waaqatanii maqaasaa xureessanii saammataa turan roorroo keessaa akka bahuuf cunqursaa keessaa akka bahuuf biyya isaatirratti artaa isaatirratti canfee aananiitti abbaa akka ta'uuf warra umrii keessan hunda qabsooftaniif kabajaan guddaan isinii qabnu maqaa qeerroo Oromootiin isinii ibsuun barbaada. Guyyaa har'aa miseensa Koongireesii Federaalaa Oromoo yeroo ta'u birrii 130 kafalee farrameetiin seene. Garuu bu'uureessitoonni dhaaba kanaa kanneen akka Piroofeesar Mararaa Guddinaa, hayyuun akka Bulchaa Dammaqsaa dhiiga isaaniitiin bara dukkanaatitti bineensa Mallas Zeenaa jalatti gadi dhaaban jechuudha. Kanaaf hoogganoota keenya kanaaf baga nuu dhaabdan, baga nuu tiisitan, baga asiin nu geessan, baga immoo diddanii lubbuun jiraattanii guyyaa kana agartanis ni jira. Guyyaa har'aa miseensa dhaaba kanaa hoogganaa ta'u qabsoo daran finiinsuudhaaf osoo malee dhaabbilee tokko keessaa tokko filachuuf akka hin taane akka beektan barbaanna. Miseensummaa kanas hoggaa seennu hogganoota adda bilisummaa Oromootiin, hogganoota Koongireesii Federaalaa Oromootiin, hogganoota paartii biyyoolessa Oromootiin, hogganootaaf gameeyyii hayyoota hundaa wajjin mari'annee
dangarra dhaabadde akka maduraatitti gaafa dargaggummaa akka qeerrotti boodammoo akka jaarsaatti deemuun gaafa waan hin taaneef filannoo itti aanurratti sagaleen Oromoo cimee bahee mootummaan uummanni keenya barbaadu akka dhaabbatuuf bifa maqiimee hin dooyemne yoo jenne bifa kam eessa yoon seene wayya jenne walumaan mari'anne seenne malee Profeesar Maraaraan 72,000,000 na bitataniiti miti jechuudha. Walli isaan gameessi keenya Zarihuun Reefu aan ilma kutaa miti jedhe har'a miti gajee beektu gaafa nu daa'ima shishiqqoo turre gaafa bara dukkanaa qabsaa'onni keenya gariin ajjeefamanii gariin hidhaa seenanii kun biyyaa bayan aan ilma kutaa miti kutaan nan waaminaa jedhe. Dhumarratti dhaamsa tokko dabarse ana baawoo miti an kaafaawoo miti an paabaawoo miti ani Oromoodha jedhe. Hawwiin kee fagoo hin jiru hin jiraan Zarihuuniin. Ati dubbattee waa balleessite danii afaan na hidhan malee sila waan gaariin isinitti hima. Garaan gaarissa garuu hin beekamiti. Wanni ani isin mirkaneessu filannoo as deemu keessatti filannoo kadhaan osoo hin ta'in wareegamaan finne kana keessatti dirree siyaasaa wayi waachuun osoo hin ta'in irratti dhumachuudhaan finne kana keessatti sagaleen Oromoo hin qoqqoodamu hin hatamu kana beekuu danda'u dhaqabeeyyamu. Dhaabbileen keenya hoogganoonni keessan har'a maqaaf dhaabbileeta adda addaa keessa haa jiraatan malee onneen isaanii qalbiin isaanii mallattoon isaanii tarsiimoon isaanii waloodhaan filannoo kanatti akka seenuuf deemu isin mirkaneessuun barbaada. Filannoon kun sagaleen Oromoo hireen uummanni keenya mootummaa ofii ta'uuf jaarrachuudhaaf itti qabsaa'ee asiin ga'e kun akka hin qoqqoodamneef akka hin hatamneef sadarkaa hoggansaatti hoggansi dhaabbilee keenyaa hundi hojii cimaa tarsiimoo waloo karoora waloo baasanii deemaa jiran sun garuu gaayaa miti maal jenne amma dura. Miila walitti hiina mataa yoo dadhabneen mataa walitti hiinee jiru miilli garuu akka addaan hin baane gabaa jiricha roon bitatinaa warra korojoo keessan isin jalaa hatuu barbaadu hanni haraamii dura beedaan zabana mallasaa. Kanaaf humna qabdaniin beekumsa qabdaniin miseensa dhaabaa ta'a. Ani akka hoogganaa miidiyaattis bifuma kamiinuu gargaaruu nan danda'an ture. Wanni miseensa ta'eef tokko daangarra dhaabannee hattuudhaan hattuu jechaa ooluun hin hatinaan nu ajjeesina jechuun gaa waan hin taaneef dhaabbilee keenya keessatti miseensa taane dhaabbilee keenya keessatti hirmaanne Oromiyaa baru Itoophiyaa waloo teenyaa yoo nuti hin bulchin hattuun bulchuu waan itti fuutuuf jechuudha. Kanaaf dargaggoo qeerroo hayyuu obboleessa miseensa jaarmaalee siyaasaa ta'a yoo dandeessan miseensa abaa'oo ta'a miseensa kafaa'oo ta'a miseensa paabaa'oo ta'a miseensa dhaabbilee Oromoo haqaan uummata kanaaf qabsaa'anii waa dadhan osoo hin ta'in qabataman warri hojiidhaan mirkanaa'e warri hojii isaaniitiin beeytanitti miseensa taha miseensa qofaa miti. Maallaqa qabdaniin gargaara maallaqa qofa qabaanne hayyoo taatan gorsaan beekumsaan bira dhaabbadhaa yoo ka biraa dhabdanii jaarsolii taatan rabbi kadhadhaaf kauni barbaachisaadha. Yeroo ammatti dhaabbilee siyaasaa mormitootaa qofa osoo hin taane dhaaba biyya bulchuu wajjiinis mariirra jirra. Nu Oromoon akka diinummatti waliin ilaallu jiran nuyi ummata gadaati ofiin jenna miti ilmaan abbaa gadaati ofiin jenna miti obboleeyyan keenya paartii biyya bulchuu keessa jiraniinis gaaddisa hoggansa Oromoo dhaabbannee garaagarummaan keenya akka jirutti beeyne walii kabanyee waan waloo keenya
wanni walon kam no romo boromiyaa oromo boromiyaa wanni walon kam nuratti nagenya biye kenya diratti akkata wal dorgommi siyasa nu digon injibanno argamte nu harka buubnet akkata orma duratti nu salbifnet yero yeran wal genye geggeessaajir obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis dogongora isaaniitiin qeequun badii isaaniitiin qeequun akkuma jirutti ta'ee obbolummaa oromummaa isaan irraanfachuu dhabuunifi isaanis bu'aa qabsoo kanaa ta'uu isaanii beeyine waliin mari'achaati kan deemnu gaaddisa kana keessatti muummichi ministeeras akka hogganaatti kan hirmaataa jiru ta'a. Bifa kanaaf miirri jibba qeerro jibbaan immoo annuuti. Sammuudhaan moo'an warri taankii qabu warra kaleessa waajjira xiqqaa keessatti nu quudduu dide injifanne handhuura biyya teenyaati irratti akkanatti wal ga'uu ka dandeenye jibbaan miti. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiru dhiisati kanneen kaleessa nu ajjeesaa turaniu ta dabarte guddoo taafte guddoo waan kaleessa barreessi balleessiniif rabbiin keessanis naa gaafatu fuuldurri keenya waliin ijenneet karaa itti agarsiisaa jirra jechuudha. Filannoo itti aanu kana keessatti kana sirri dhaggeeffadha. Filannoo itti aanu kana keessatti obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis zabanni annaa zabanni shiraa zabanni sharrii dhumuu isaa amananii fudhachuu ummanni keenyas jibbaan osoo hin ta'in paartii jaalatu hoggana jaalatuuf amanu imaammata naa ta'a jehu bilisaan filate fulbaana dhufurratti fuula banaadhaan mootummaaf hogganoota quba keenyaan filanneen bulutti ceena jechuudha. Siyaasaa cehumsaa keessa jirra. Siyaasaa cehumsaa dhiiga keenyan kumaatama itti gabbarre kumaatamaan itti cabnee finne keessa jirra. Cehumsa kana bakkaan gahuun dirqamnis kan oromooti kan hoggansa oromooti. Cehumsa kan gahuun hunda caalatti abbaa beenan kijibnu kan keerroo oromoodhaati. Kanaaf wanni guddaan ammaa filannoo jidduutti barbaadu nagaya guddaadha jechuudha. Yeroo ammaatti oromiyaas Itoophiyaas kan jeequu barbaadu warra achi barabbaree aangoo dheereffachuu barbaadu yookiin aangootti bahuu barbaadu nuyi achi barabbaruu hin barbaadu. Nuyi yaaduun barbaannu dhuga qabna hogganoota ummata duratti yoo gadi baafne ittiin hin saalfanne qabna. Ejjannoof ilaalcha sabaaf sablammoota kana biratti ittiin hin saalfanne waan qabnuuf wanni hannuuf wanni jeeyinuuf hin jiru imaammata qabnu karoora qabnu ummata keenyatti dhiyeessina ummata oromiyaatitti dhiyeessina ummata Itoophiyaatitti dhiyeessina. Yoo nuuf ta'e jedhan hin filatan yoo nuun ta'a jedhan sagalee isaaniitiin nu adabanii mormituu ta'anii itti bahu. Obboleeyyan keenya aangoorra jiranis kanaaf of qopheessuu danda'uudha qaban wal falmina hoggansa qabnu gadi baafna imaammata qabnu gadi baafna yoo moo'aman ummanni kun waadaa waggaa lamaa kenneefii jira amaana waggaa lamaafii kenneefii jira ummanni kun waggaa lamaan kana waan gaarii dalaytanii nuu tura yoo jee amaanaa dheeressaaf kontiraata waggaa lamaan kanatti wanni geessan garaa nuun geenye amma nurraa bu'aa jennaan cigicigifni sirrii malee gadi bu'uudhaaf qopheessuu danda'uudha qaban jechuudha. Kanammoo akka godhan shakkiin hin jiru yeroo arra dhaabbilee oromoo wal biratti agartanii gammaddanitti yeroo gabaabaa keessatti humnoonni siyaasaa biyya kanatti bilisummaa ilmaan namaatitti amanan walqixxummaa sabootaatitti amanan saboonni biyya kanaa akka kaleessaatti cafallaqamaa osoo hin taane eenyummaa isaaniitii kabajamanii qe'ee ofiit irratti osoo hin saamamin osoo hin dhiitaman qabeenya ofiit irratti abbaa ta'anii nama itti shuumamu Finfinnee irraa poostaan isaanii ergamuun osoo hin ta'in ka qubaan ol baasanii eebbisanii muudanii ol erganiin naannoo fi bulfacha sadarkaa federaalatti immoo gahee isaanii malu qooda isaanii malu
qooda isaanii malu akka baay'ina isaaniitiin akka gumaata diinagdee isaaniitiin angoo fi qabeenya federaalaa irraa qooddatanii wal kabanye wal jaalanne ilaa malee midhaan wal mari'anne sirna federaalawaa dhugaa Itoophiyaa tokko cunqursitee tokko lalistu osoo hin ta'in Itoophiyaa tokko mana hidhaa tokko bakka burraaqaa hin ta'in ka hundaafu dirree nagayaa taatu gad ijaarra jechuudha. Kana gachuudhaaf ummanni keenya isin irraa waan hin dhaladheef mikirri isin jiru kana. Hireen biyya tanaa abbaan fedhee haga fedhee haa lallabu sinitti dhimma. Hireen biyya tanaa uummata kana harka jira sinitti dhimma. Uummata keenya jechuudha. Kana jechuun kaleessa waan nu hataniif hatuudhaaf qophaa'uu hin qabnu. Kaleessa waan nu cunqursaniif cunqursuu hin qabnu. Baala taraa nuun jaaniimi. Hin waaqannu taraa teenyatti Itoophiyaa bilisummaa qabdu. Itoophiyaa dimokiraasii qabdu. Itoophiyaa hiyyummaa keessaa baate namni qabeenya isaatiin itti wayyaa'u. Har'allee haga irratti illee nama maqaa dhoofsisa fiinee sirbineettis beektu. Amma immoo sirna siyaasaa sirri gadi dhaabnee nuufis biyya biraatiifis saba biraatiifis kan ta'u gadi dhaabuudhaaf marii dhaabbilee wajjin godhaa jirra. Mariin kun itti fufaa irra deebi'ee wanni ani isin dhaamu geerroo. Ijoollee nu biraa kufte beektu miti. Waan nu godhan beektu miti. Har'allee 1700 hidhaa jira miti. Biitti tun mana hidhaa akka hin taane barbaaddu. Hiyyummaa salphinaa kana keessaa bahuu barbaaddu. Ciniinnadhaa ji'a jahan dhuftu tana naamusaan, tokkummaan, nagayaan, murannoon mootummaa isinii ta'u dhugaan gadi dhaabbadha. Nagayaa isin eebbine maa? Gariin kaabbaa irree ta'uuf hawwii qabu kan sirna cunqursaa kaleessaa gad deebisuu barbaadu filannoo kana gariin achi barabbare gariin haqe irra dabraa jee hawwuu danda'a. Isin of duubaa qabna. Kaleessahu gaafa mana hidhaa isaan jiran gaafa nu biyya alaa jirru bakkatti isin galchina gaafa yaan bakkatti kan isaan galchine isin abdanneeti jechuudha. Har'as doorsisa isaaniitiif shira isaaniitiif harka hin kenninu, hin bitamnu, hin guuramnu, hin jilbeeffannu mootummaa Oromiyaa ta'ummanni filate. Mootummaa Itoophiyaa ka sabaaf sablammoonni irratti walii galan fulbaan irratti gadi dhaabnan isin hin jira. Obbo Bulchaa, xiqqoon wobsi mootummaa ati hawwite san gad sii dhaabna. Beekumsa umrii guutuu ati qabsan hojii diina si argu kiyyatti hedduun gammadee nagee aannu turi. Guddaa galateeffannaa xiinxalaa siyaasaa fi miseensa KFO obbo Jawaar Mohaammed guddaa galateeffannaa. Egaa iccitii tokko isinitti himu hin himtani namatti hin himtani ID lakkoofsa ID isaa isinitti himu waan isin godhu. Waa hundaafuu waggaatti qarshii 130 kafaluutiin obbo Jawaar Mohaammed miseensa KFO ta'eetu jira. Yeroo jalqabaatiin qarshii 10 ji'a ja'an immoo qarshii 40 kanaaf walumaa galatti ji'a ja'an qarshii 40 kaffalaa yeroo jalqabaatiin qarshii 10 qarshii 50 kaffalee jira jechuudha. Isinis akkas gochaa dandeessu. Obbo Bulchaa Dammaqsaa hundeessaa KFO turanii koree giddu galeessaa keessattis hoogganaa turanii amma immoo gorsaa fi miseensa KFO'tiin qarshii 100,000 gumaachanii jiranii nu galateeffata. Qarshii 100,000. Obbo Bulchaan dhaamsa waan itti dhagahameefi dhaamsa akka nu dabarsan
jaalsanyee oromoon hundumtu humna qabuun beekumsa qabuun horii qabuun oromoon akkan dhukkubsatee hin duune oromoon akka dhukkubsatee hin duune akka fayyu Oromoon hundumaa caalaa sooressummaa qaba sooressa Oromoon kun immoo karaa horii du'aa miti karaa nama isaatii amma har'a walgahii nama kun guyyaa meeqa himame ji'a meeqa himame guyyaa muraasa duwwaadha kan himame ilaalaa as kan jiru. Kan dhufe kana argu naanaaf du'a jibbuudha du'a jaalladhu oromoon waan hundumaa dubbachuu hin danda'u oromoon abbaa biyya kanaati kanuma. Obbo Bulchaa Dammaqsaa umrii dheeratanii hawwi isaan Oromoof Oromiyaaf qaban akka argan hanga umrii kana argan kunis hammina kennaafi nu galateeffata. Waandaafuu qarshii 1,100 gumaachanitti jiranii guddaa galateeffannaa. Isaan daayitaa gara kaasaa akka taasisan affeerree obbo Jawaar maqaan sagagatan tokko qabu isaan ittiin sin deebisaa obbo Olbaanaa Leellisaa Galaana simadha. Bakka jirtanitti nu taa'a naamusa nu eega. Galatoomaan jedha guyyaa har'aa kana yaadaadha. Otoo itittuu keenya hormi dhuguu ofii raafuu nyaannee otoo humna qabnuuf otoo irree qabnuu raatuu taane xinnaanis nu reebee dadhabaanis nu tuffatee har'a keenya irra ani jireenya koo keessatti guyyaan gammade keessaa guyyaan tokko guyyaa har'aati. Guyyaan gammade guyyaa har'aati waan obboleessi koo Jawaar jedhee fi waan Piroofeesar Mararaan jedhe tokkoon irra dabarsee waa isin yaadachiisuu barbaada. Ani waggaa hamma kanaa ijaarsa irratti yeroo baay'ee dabarseera. Dhaabni siyaasaa ijaarame tokko mootummaa ta'ee masaraa mootummaa galee ba'uuf otoo hin ta'in masaraa mootummaa galee achitti waan uummanni isaa barbaachisu raawwachuu akka danda'uuf kan isa barbaachisu waa sadii. Tokko hooggansa nama hundaa hawwachuu danda'udha. Kaleessa nuti kana Piroofeesar Mararaa qofaadhaan hoogganamnee lafa dorgomne hundumaatti mo'anneerra. Lammaffaa saba kaayyoo fi sagantaa sana dhagahee fudhatudha. Saba hamma na ga'u horanneerra. Amma kan nu hafu imaammata dhaabni sun baasee fi uummanni sun filate ogeessa gadi taa'ee akka uummanni isaa barbaadutti hojjetudha. Nuti warri siyaasaaf manaa baane qabsoofne saba keenya 4 kiiloon hin galchina. Ogeessi biyya kanaa warra siviil sarvisiidhaa waraqata bitatee waraqata siviil sarvisiitiin maqaa ogummaan daldalu otoo hin ta'in warri dhuguma sammuu keessaniin barattanii saba keessan tajaajiluuf qophii taatan dhaaba abbaan qeerroo itti galtanii taraa keessan akka saba kana tajaajiltan kabajaan isin gaafachaa waantan isinii mirkaneessu nuti kaleessa Piroofeesar Mararaa qofaan hoogganamne dhaaba hamma funyaaniitti taankii hidhate baankii biyya kanaa kophaa isaa to'ate umurii isaa guutuu hannaaf qophaa'e
muachu kenya hindagatina haragaru professor marara bratti kanakasa kopa ogalu dandau bakale garba qabna obbo mulatu qabna ogento ta kenya himevitu abba qerro ajaja humna qillenza oromia tae qillenza oromia barres bilisomse juar nutti dabale medisati pro bakalen dabale medisati professor marara qofanu filando moandera sodanko garuwa tokoda harras beerto ta worri jetten qarqara da betani gafa nuti masara motu magalle hattu fi hantuni fundura hinirti sabakeenya fi imam matakeenya akka gargarin bacane adara oge sonni ani warra civil service da cardi bitate miti warri sammu kesanin qabeenya biya kanatin baratan daba oromo hunduma kesatti galmaati sabakeesa tajajilu qopita 4 kilo isinitti kenina rakko qabu garu akka warra kani galle akka wagga tokko mboda hinariya tamne imanan kankeenya miti kansaritin jeda galatoma Orbanan egisa gudda gala tefenna asite gana moni yedul argamani tijiru abba gada tula madrani doktora kabaja bayana sambato nasite argamani tijiru akasumas absortu wellistu hana oromo ade ilfines kannos asite argamani tijiru akasumas mananyata ada nasifai ra tulkom baledan toko mfetire gira punya masamu tari ku sekitar kamti buka kala tepenna ikan sutin amsa na hati ko kaba jana ni jiro bodwar sani ni tabate erga le pale ran sate dokter marara ga fa tu arge ni sini ba man amerika tu beti ya ter perna ku ta kan wet abeti ni wa oko ba dai ta bi ala man amma malje tonuwa achi dole wali qabetin dole heddu erosan wali qabetin etrake professor mali singargaru yennani machabaki yebidati dubisaide ina rega bas baye arin wali sitima te nuti jarma darga goda biyala kana gurmesine dem nainni mali kitaba ko abidaya yennani amma boda nagale tokkoffa namni seenaa biyya kanaan bahin namni qabsoon tun keessa dabarte hin bahine ol bahee dubbii bocolaa kanaaf waa beekaa nuun jedha tokko kana lammaffaa namni kun waggaa waggaan kitaaba barreessaa ture birri achirraa argatuun kaafaa asiin ga'ee jechuudha tokko ergaa kana maallaqaan bira dhaabbadhaa jaarmaa kana bira maallaqa naa kenninaan jedhe ani boodan sii kenna booda booda zuuburiin meeqadhani gaazexa irratti na baasu kan lammataa garuu inni fartiin joollee aktivistoota wajjiin turre jira warri kophaa kee jaarmeatti seentee nu dhiifte daraja garabaa tokko beektaniimi nama jabaa jarattiin warri biibulchuu hin qaban ture inni qumate attareedhe natti iyyaas na seensise amma seensinaan kophatti isaan dhiifnaa nu dhiifteen seentu jedhanitti warri akka Hamzaa Booranaa faan aktivistoonni nullee miseensa taanaa jedhan warri aktivistoota gara miseensummaa seenaa garmaayaa biyyaalaatiin biyyaa keessatti illee kaafaa otti seenaa wajjiin hojjanna abaa otti seenaa wajjiin hojjanna paabaa otti illee seenaa wajjiin hojjanna walirratti hojjannu neebar isin okoo hin tuwaabbin kana isinitti nima neebar ayyala dagaa kanan argaa daraja beekii korommin sooshaal miidiyaa amma gaa qabataman lafarratti ol agarra gootaa seenaa nama nama qofatu dayyamamneef abarraa tolaa jaarsaa gaaddisan woggana abbaan gadaa abbaa gadaati warri kun garuu seenuu qabdanii galatoomaan isin hin jira. Animmoo suman hirmaannaan shamarranii waan hin jirreef funyee galmaayii tokko kamarreen hin argamu. Warreen egaa dubartoonni immoo ni barbaachisuu jire kanaaf isallee wal qixxeessuun barbaachisaadha ani hagaa koree gidduu kan isa keessa jira.
teasutin carbasi ni warang bo fidanjra sanggan akamin akas nuhum dia ku lepas sanggan itu pa Wari kumacu ya ada kapten mari kita ke safety atau kumacu ki banyak negara safety tahu ki kumacu ki sole kenan tikang kabu asil koyo asil kara borato mobil ukum baredan perfect kira bisa semua kata orang kita sangga kafe amora kana fakata orambe utaje na kufanana sangang kuncharbasi tiada kijira kaum si karshi sa meka kata ekore na kamta kinte sembeku orambe kutya singela tefanana ambo menu kala tefaka roto ko tole walri bale sakasuma bale robira burato yoki chuko bareda kana mesha faya ada koromo tinde sanit jiru ketan tikang te mata media wanu kidu targaman VOA EBC OMN OBS OBN fana walta abai media unda kesa gudagale te fenna warasti no gabasa tranje chada kaumsi sangga kana meka abban kabenya to koto nu chufe gare jalkabaratti sangga kun calbasi botonne atin dura botonne atin dura sangga kana nu arka fu kani jirani je kani jiran worri ambo kanaf sangga kana mo arka fu dani Drata Akafao, Professor Mararo, Akasumas, Itianan, Kafao, Obo Bakala Garba, Akasumas, Obo Bulchada Maksanis, Walintautin, Dindala Siasa, Johar Mohamed Dabalete. Egak runtuh tu dah waktu tu kena akan hold fajar tan seganta wajra mume beninsa cafer rata kongres federal lawa orang guia harda bane bisnis ajaru rata seganta kena rata kesumun gara gara hongkan tu ni abla siasa gara gara arga mana juru Erofi karen misen sutni fi de gartot ni kongres federal oromo bakar gamanit ze bakun kan gegefam sirna e bakana ratega bakala garba kuma hordu faturten ummatni gurachotne america worota adi wajin walqatumadan abandursa seneta yilarga chu akadando namusa kana ojirolchu ve kan kabe sefachudaf dola autobus abuda wagga guya dibsa dibsa detamito kof akagodanida wajira kulis wagotan digdemi sadan darbanif abso khara nagatin wajira banachu daf yokan mo wajira oso hin argatin ergaturani boda guya harda ak argatani da kan kasan ega sirnota garaga sirnota kan ratti damsotni garagara darbani juru sagantankun kesatuyu jotan jahan dufan
nagatoon filanno milkaayni filanno kan irratti argamu ummata kana ceesu keessatti qoodninni qabaachuu danda'u olaanaa akka ta'ee fi ummatni oromoo qeerroo fi qarreen hawaasni bal'aan tokkummaa isaanii tiksuudhaan akkasumas immoo nagaa biyyaa eeguun filannoon kun filannoo nagaa filannoo milkaa fi injifannoon xumuramu akka ta'uudha kan dhaamamaa ture. Tolega, kotiyun, ambo biyen ira di rupi di jira. Hukuman kapal, profesor Maranan, atas mas aktivistin kenya, jauh.